Dagannaa tokko malee injifannoo dabalataaf carraaquu qabnaa jedhan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa. Gabagama raawwii hojii paartii fi mootummaa hanga kurmaana lammaffaa bara 2018 tibbana gaggeeffame irratti pirezidaantii Shimallis Abdiisaa kallattii hojii kan kennan yoo ta'u, raawwii ji'oota 6 darbanii ija karoora kurmaanotaatiin qofa osoo hin taane mul'ata akka waliigalaatti qabamee bu'uureffachuun kan ilaalame ta'uuran. Hooggansi naannoo karooraa fi madaallii qabameen raawwii olaanaa fi injifannoo danuu galmeessuu kaasuun kanaan dagannaa keessa galuun akka hin barbaachisnes dubbataniiru. Dabalataanis rakkoolee gama carraa hojii uumuun qaala'insa jireenyaa hir'isuutiin akkasumas qaawwa gama naamusaa fi madaallii injifannootiin jiru duuchuuf hojjetamuu akka qabu kallattii kaa'aniiru. Itti dabaluunis hanqinaalee fi ciminaan mul'atan irraa ka'uun karoorri qabamee irra deebiin ilaalamuu akka qabu dubbachuun milkaa'ina inisheetiivotaa ciminaa mootummaa gandaa raawwii hojii misoomaa irratti bu'uuressu ogummaa fi dhaweessummaa akkasumas nageenya waaraa mirkaneessuu fi hojii filannoo irratti jiru sakatta'uun akka barbaachisu akeekaniiru. Keessumattuu filannoo irratti gahee mootummaa irraa eegamu bahachuu irratti xiyyeeffannoon sochiin taasifamu akka qabus himaniiru. Walumaa galatti hojiilee mootummaa mara gahee ijaarsa dinagdee uummata keenya keessatti qabaniin ilaalamuun akka irra jiraatu kan dubbatan yoo ta'u, hooggansa sadarkaan jiru marti raawwii hojii isaa jijjiirama yerootiin osoo hin taane galmoota qabsoo uummataatiin madaalaa deemuu akka barbaachisu ibsuu isaanii odeeffannoon waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa irraa argame ni mul'isa.